Ingilani ta'i. Yetala jastu. Astuun kira as jirti. Gaayisi dubbat. Maama deemi akkasi seentu. Gaayisi laala akkaawuntii kana. Waada hin jettuun hiree maal azim jettee teechuu. Akkam Burtukaaliifaa deemu barbaaddu. Guys, follow argu solo balu. Waada akkamitti waan nam biraa soofta amma saati kana. Bodaashe. Bakka achi qabasin qabini. Eewuti guys dhugaa rabbi akkaawuntiin astuu jedhu kuni yoo namni 400 bichaa follow na godhe Burtukaaliifaa si geessatti bannaadha ijoolleen na jaalattan ijoolleen na kabajjan ijoolleen guddina kiyya akkana nama guddoo ta'e gammadee gammachuudhaaf liq jedhee jiraadhu bichaa barbaadde follow na godha namni 400 gammachuu kiyya hin jaalattu dheeuma yaada garuu namni biraa hojii bitanis geetan isti mee na gammachiisa guys arra bichaa na gammachiisa firaa na dhaggeeffadha. Demo waadaan banaan Burtukaaliifaa deemuu barbaada geetan. Namni kun hundumtuu waan Astu dhugaa rabbi naati qilleensa si'atee guutaan jira. Cidha Oromoo dhaggeeffadha. Biiftuun biyya kana dhuftee Burjii Kaliifaa deemtuu hin Isgaabeeri naammal. Burjii Kaliifaa deemtuu hin beektu. Kanaafuu Burjii Kaliifaa deemuuf immoo chaalenjii kenniteefii jirti. Wii gaayis nama 300 bichaa nu hafe let's go. Namni kun tokko asirra jirtan kun let's go. Nama 300 bichaa tafe waan ta'eef let's go. Hundi keessan giiftiin kenniinaa follow bichaa godha. Astuu follow godha guys. Ishiin immoo gaafa hudii Burtukaaliifaa si geessanaan jetteerta. Guys sila kanaafuu meesti warri gammachuu kiyya jechuudha. Akkana ni deemee bashannanu akkana ni deemee gammadee kolfee sirriitti jechuudha. Kana ol filliqi jedhu barbaadan bichaan astuu follow naa godha. Namni biraan aan godhinaa geetan. Warri na jibbitan warri argaa kee jibbitan immoo baas jala dirqama hin qabdani. Namni kumni tokkoo fi 100 asirtan kun gammachuu kiyya hin barbaaddu waan ta'eef astuu follow naa godha. Akkasa Burtukaaliifaan deemaa. Damma waada achi hoggaan deeme maalin godha beektaa? Fata aadaatiin nam viidiyoo waraaba waan dhinaa nyaatu guys. Let's go. Deemaa kaa hundi keessanuu dhugaa rabbiinatu follow sinii deebisa. Warri amma astuu follow naa gootan geetan ijoolleen gammachuu kiyya barbaaddan hundi keessanuu naaf galatoomaa dhugaa waaqayyo. Giftiin kenninaa fi ishii astuudha. Giftiin kenninaa fi follow challenge naa kennite please. Please challenge naa kennite. Nama 400 bichaa naan jette amma nama 200 geenye nama 1000. Neka geenye waada laalimi. Shinti gabbaan. Wait guys, nama 200 bichaa naafi guys namni 200 asirra jirtan kun nama 200 bichaa naafi. Nama 200 bichaa guys astuu follow naa godha akkaawuntii astuu jedhu kana. Akkaawuntii astuu jedhu kana follow naa godha hundi keessanuu let's go. Warri gammachuu kee barbaadan bichaa follow naa godha. Isa Burtukaaliifaa jedha sana achiin deemuu barbaada guys. Kazaa demmoo singeessaa yoo followers kiyya kana uummanni 1300 dhaggeeffadha. Biiftuun biyya kana dhuftee Burjii Kaliifaa deemtee hin beektu. Kanaafuu hundi keessan uummanni kun akka jaalattan nan beeka. Biiftuu akka ija keessanitti ilaaltu. So ispoonsera taatee immoo haati ishee jechuudha. Astuu jechuun haadha ishiiti, maazerii ishiiti. Maazerii ishii lammaffaadha jechuudha. Kanaaf Burjii Kaliifaa si geessee sin tasnaannaatis akka barbaadetti jettee guyyaa sun hojii firiitti godhee jettee ispoonsera guutuu guyyaa sanaati. Kanaafuu koottaa follow godhaatii akka isheen bashannantee viidiyoo waraabbattee suura waraabbattee shaashambaa jettu godha. Kanaaf uummanni kun hundumti keessan follow godha. Astuu ulaaf kan jedhu kan. Okay? Warri follow gootan immoo galatoomaa. Nama baay'ee nu hafeen jiru already fixaa irra. Nama muraasa. Nama 200 miti? Nama 200 bichaan nu hafennaa geetan galatooma demmoo ani dhugaa waaqayyo. Hoggaan fi waa sin kadhadhinan diddaninna. Oy. Nama boochisu waaqa. Odaa waan guddaa sin kadhadhee sanirraa nabuunaa geetan galatooma. Follow na unnaa giddeetaa miti garuu warri akkasuma kabajjan immoo galatoomaa. Dhugaa yoo dandeessan immoo ammallee itti naa cimsaa. Mikinaatu nama meeqa tafe nama dhugaa rabbi nama 100 bichaa tafeenna galatooma በጣም ትደስነይዴራ ላይም ጊዜ ሁንዱማ ወጋን ነው namni wayii tokko jechuudha ana wudidirii wayii keessa nagalche ani namu waddanna galatooma rabbi dhugaa galatooma geetan baay'ee isinitti gammadeena jiraadhaa galatooma odoo waan barbaade dhufe isin kadhadhe isinirra geetan na boochisa galatooma ishii dhugaa rabbi galatooma
Akkaawunti asii jiru kana fooloo naa godhaa warri na jaalatan bichaan ishee. Hayi kun hundi immoo na jaalata maal isinii godhee na jaalatu. Guys, nama dhibba takkitti bichaan nuuf let's go hidubbat nama dhibba takka bichaa. Waada nama dhibba takka bichaa nuuf eegalan ani go waada dafee mboonna. Galatooma Oromoo. Let's go guys, let's go nama dhibba takka bichaa nuuf astuu fooloo nu godhaa hundi keessanuu. Burtukaali faasii keessa yoo ati namni dhibbi afur amma fooloo na godhe gastii waada irratti fooloo na godhanii burtukaali faasii keessa naa nyette let's go hidubbat qaamoota. Family hundi keessanii dubbat okay. Wow, gini waada geeta misikirin dhaggeeffadhu sitan hima. Baay'ee na jaalatu akka haqqitti dubbannu ta'e uummanni kun hedduu na jaalatu waan barbaade kadhadhe kun amma gastii kiyya irratti miti gastii kee irratti kadhadhe akkanatti waa argadhaan inna gizee baay'ee baqa akka nama jabduu ta'u na godhaniiru na galatooma dhugaa waaqayyo ulfaadha kanarratti bichaa sappoorti na gootan. Hundi keessan galatooma. Guys, nama dhibba takkitti bichaa tafi namni dhibba tokko fooloo ergadaastu nama dhibba tokko bichaa. Let's go stay ammas guys warri na jaalatan bichaa mee jaalala keessan astuma irratti natti agarsiisa. Mee nama na jaalatu seenan laala dhugaa rabbi namni amma fooloo na godhe immoo nama dhugumaa qeedan na jaalatu. Let's go. Mee warri na jaalatan bichaa. Haadha akkasii nama hin argatu dhuguma isinitti maal. Family. So gaafa immoo haati ofii daa'ima waa jettu mucaa isheetii waa jette gaafatte warra dhabduu amma makka nama hin jedhu beeka. So kanaaf hundi keessan let's go hidubbat family. Nama dhibba tokko jiru already nama muraasa. Kuma 67 galee jira. Kuma 67. Dafa ka guys. Hidubbat family hundi keessan let's go. Ini beta di lain show itu. Let's go. Hidubbat guys, hidubbat. Guys, nama dhibba takka bichaa nuuf maaliif tanaan nama warra dinaa nama dhibba tokko bichaa takka waada. Nama dhibba tokko. Let's go guys. Nama dhibba tokko nama kumaaf dhibba sadii hin jiran. Let's go guys. Share godha. Copy link godha. Hundi keessan share godha. Galeera jechaa jiru. Galeera. Ingalle nama amma galee let's go. Inna amma illee gammachuu kiyyaan immoo dhibbatti naa eebbisaaf. Dhibba immoo itti eebbisna fedhii keessanii. Amma immoo warri dhuguma onnee keessan irra na jaalatu. Isti waadaati immoo maqaa keetiin nama dhibba lamatti dabalchiisa. Ina garraamee amma si jaalatan laala. Amma 867 irra jira miti kuma tokkoon guutani kuma tokko. Nam callisate miyuutii godhadhu. Waadaa qaalii keessa warri jaallattanii uummanni koo jechuudha. Faamiliin koo na kabajanii namoonni mana kana keessatti argamtan 875 irra jira. Dafaa kuma tokko guutaa maqaa kootiin maqaa waadaa qaaliitiin. Hundi keessan kuma tokko family. Wow. Eheo kuno akkas kuno otoo nan hin dubbatiinu kuno akkas. Wow. Bakka biiftuun tasnaanna'uu qabdi. Burjii Kaliifaa jira. Ispoonsera guyyaa sana argachuu qabdi warra jettan galatoomaa dhugaa jecha isiniif hin qabu. Kuma tokko gashaa dafaa kuma tokko.